Sossodaadha amma. Usiiti gurbaan dheengaddaa san sii dalagaa jirtu kan dheengadda dhufe ni beektaa miti. Dhimma tokko dhufe kan bira dhufe san. Shooddee qallaa san garteemi dhufeeti jimmata jimmataan jaa miti guyyaa tokko sii dalagaa jirtu dhufeeti hulaa daddee. Eenyu gizeen jeeni gabbee laale fuula gizeen laale wooma san fakkaata kan dheengadda dhufe san. Samaal asii godha ummaan teen jirtu jeetiin hulaatti cufee kote jechuudha armaatu deebi'ee waan takka naan hin jenne jechuudha. Maaliif as dhufaan gurbaan kun jeetiin na yaachiste dheengaddaa san dubbii xixiqqoonumaan dhagee ummaati natti ulfaatti maaliin jaallake ummaan karaa kanan buutu jeetiin jee ifumaaniin haasa'u jira jechuudha. Bakka sanatti dubbiin tun natti ulfaatte maaliif asii dhufa mucaan san jirti mana keenya dhuftu dura maatiyya. Isaa dhugaa keeti amma anaa mana jirre dhufe inni as dheengadda. Waan inni niin ibsa jeetiin siifillee ni ibsine ni beekta ummaatiyya. Shooddeen kunis ani shooddee dhalleen jee niin qaanfadhee si an nama guddaas intala dubraatis niin qaba. Nillee dhoorke dadhabe. Maaliif anis siif hin ibsine. Siif hin ibsaa ammaa jeetiin anis yaadumaan qaba sirraa hin qaanfadhe. Maaliif atis amma intala dubraa taatee jirta. Mucaan kun kaan si godhadhaa akka shari'aa teenyaatitti naan jee. Anilleen sirraa niin qaanfadhe karaa ni kaan godhadhaa ni kaan wal godhanna jee tamaamin jeeni saniin siif hin siinii mari'adha jeetiin nuti ummaatiyya. Maaliif biyya tana diranaas taa'ee dhiira malees waa namninis dhalaan silattuu numa heeruma jeeti akka fedhee ta'eewu. Khalaas gaanis firraaniin heerumaa nallee yoo gargaaree ammatis jaamaa seentaa waa hundinuu ni beekta duruuf ninis. Niin beeka niin beeka tasaaniiti. Kana hundaa'u Kana jee. waa hunda siin gargaara jeetiin Hayyee. ni kaan hin godhadha jee akkasii yaada qaba. Duuba amma yaadni nan qabu kana taa'uma. Kanumaan qabaate waa hundaa'u rabbi ni tolcha. Rabbi ni tolcha inshaallah uumaan jirtu. Ani laakiin waan aan taane mucaan qallaan saniiti. Ati uumaan jettu mee atis itti yaadi xiqqooti. Itti dachaane yeroo biyyee waa'ee kanaa kanaaf waan taane. Maan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Gandi hay. Akkam. Nagaya. Nagaya. Fayyaadha. Saboo ijoollee waatan hin gaddaati. Kottaa. Ajab biyya tiyya moo. Kottaa idee baree. Ijoolleen addaatti irra. Taa'e kottu. Akkam nagaya. Nagaya wallahi. Jirtu. Nagaya. Sanduras. Akkam. Nagaya. Nagaya qabda. Fayyaa. Jirta. Jirra wallahi. Fayyaa kees. Alhamdulillah. Taa'e gaabunaan si dhiyeessa. Turte si eegee si eegeetiin fadhee firraa ammaan tana bar. Ammumaan dhufe ammaan dhufe. Qamaatii uumee galle. Karaa kanaatiitu. Yalla bunaan ni dhiyeessa afaan kaan gise. Fayyaa. Sanduras. Akkam. Nagaya. Jirta. Fayyaa. Jecha. Oduun nagaya wallah. Oduun nagaya. Nagaya keeti. Nagaya. Jiruun maal fakkaatti? Jiruun bareedu. Fayyaa. Bareedu jiruun. Bal'oonee. Jiruun uumaan jettu wallah alhamdulillah. Akkam. Mirqaan. Aho. Rabbii keessatti hadhuuti. Intaluusii sana xabbasee hoo. Maaltu dullatti tana jiran oo. Ha? Ati dullatti tana sabbakeetumaan shoodhee tana gartee jalaa fuudhee asii yoon suujiillee ol baase. Ha? Waaduma tana yoon ol baase tiyya taate mokkam. Kanaafuu ani immoo taniin jaaladhe gartee dullatti tanaaf intaluma. Kanaafuu mucayyoon taatee jirti. Deddeebi'eetiin abba mucayyoo tana maallaqa illee yoo ta'e uummata waa ta'u baasuun qaba dirqama. Yoo naa hayyamte irraa mee nambara ishiitiin irraa fuudha. Maal haasaa hojjetta adeero? Saan duras akkam Nagaya. fayyaa. Fayyaa. Bishaaniin barsii fide jeeti. Fayyaa. Akkasitti taa'u jira. Fidee dhufe bishaanii. Tochi ta'a. Akkam Nagaya wallah. telefoona kana hamme. Maalitti goota telefoona kiyya? Ummaa jechi hoggaa takka takka waan yoo cufaa ta'e keetu balbali jecha. Lakkiyaan silkii tiyya hannuun dhoorkaadha. Nama takkaafuun kan yoo goolota kiyya taate malee. Kaummaa tiyyaa cufaa ta'us gaafuma sii baname dubbifta. Kaummaa tiyya irraa maal fe'e taate silaa? Sanduros. Laa ani silkii tiyyan kannu. Sanduros. Telefoonni keetti baafa. Hin fedhu silkii. Kan durus nambara naa kan ummaan teetti batiis takka. Lambara kanuma isii irratti harkattuun si kana malee xiyya siin kennu. Hayyee. Siif hin kataba. An silkii tiyya dhoorka silkii tiyya dhiiratti kennuun abadan. San durus Silkii tanumaa ummaa tiyya irratti harkattu tageelee siifaan si kana malee tiyya siin kennu. Hayyee teetis booda naa kanetti. Booda si kanaa tiyya naaf tolqonnamuun maal? Waan ati feetu hunda siif hin godha maal? Ummaan tiyyaa naaf gooti maal haasaa hojjeta isaati? Maali haasaa jira? Maal ani nan fadhu ummaan tiyyaa waan tonaaf gooti. Uuma namni haasa'uun haasa'u jira. Olii keetti mootummaa. Lakki ummaa tiyya irratti harkattu kaanis xiyya kajalaa. Ankeetiin kanaa. Gaasi kabajeetii nama gudda jee ani si kanne ummaa tiyyaa wal beektan jee silkii tiyya sii kanne irratti ni harkatta ummaa tiyya gizee dawwalte. San duruu siinii qabadha mootummaa. Ummaa tiyyaan qabadhu gaa sandoosii maaliif qabatta? Isii beekta malee wayina beekta. Wow, love. Hayyee. Keetis naaf kan ta'a. Akkamati? Nagee wallaa. Wallaallah. Jirti. Jira kuna. Maal fakkaata jireenyi? Jireenyi bareeda. Ummaan hojii deemti. Ummaan wayin sii danfisettee gabbaata qaama waan sii danfiftu hin beekne wayin sii danfisetti. Torta haa. Matbaxumaa waa godhi jirtu gaa kushiinaarraa oolleen. Ajaa'ibaa mi'a usaa dhumata akka dhufte. Maali gaate dheegalaadhaa ussii maali haasaa haasaa hojjettu maali? Bara akkas hin jenne san durus Maal jechuudha? akkas hin jenne. Ussii maali waan usanii haasa'an hin beekan. Lakki Waan hin jenne. ifaatti haasa'an hin beekan malee. Sin jee malee akkas hin jenne. Waay ajaa'ibaa osoo. Gaarii gootetti kanuma khayriitiin mana keenya dhufeewu. San durus sinarraan fudhatin kaa. Bareedduutti. Xiqqoo. Akkasitti hin fudhatin. Waay ajaa'ibaa usaame. Akkasitti hin fudhatin. Miti. Ayyee. Akkasitti hin fudhatin. Ayyaa. Wanneen cabee usmee. Maal jechuu jirta saa us. Waay ajaa'ibaa usaa. Way gurbaan kasaaruuf deemaa immoo baasuuf deemaa akkamiin ta'an. Neen cabee wanni inni juutuun dhuguma. Kun naaf hin taane. Ammaan tanaaf irraa ari'a. San durus. Maal jette? Santoos meetta maqaa kiyyaarra dhageessee maali santoos santoos jechaa ooluun? Bar maqaa kee kanaa maqaa caalamaa maqaa akkaan guddaa maqaa bareedaa bar. Jetteere Hey. maashaallah eeguma akkasin na faarsitee wayya. Maqaa Ati maaliif as dhudhufu jirta immoo osoo mana kana? wanni dhufu jiru khayrumaa fa'a. Mana keenya dhiirti dhufuun dhoorkaa bara. Mana keenya dhoorkaa dhiirti dhufuun kabajaafin si dhiise malee ani mataa keetiin si cabsa ture guutu guyyaa duraa mana kana dhuftee hoo. Ummaatii yaa sirraa na dhoorke malee. Bar ummaan ta'e ni beekti waan hin dhufu waan biraatiin miti. Maal beekti ummaan tiyya? Ani isuma kabajaafin dhiise malee silaa fagoon qoobaddaa mataa si kaayee si ari'e dhiirti mana keenya dhufuun dhoorka naafi ummaa tiyya malee wajji jiraachuu jira naafi ummaan tiyya. Kanaa san durus. Ee maali jechuu keeti silaati? Ummaan ta'e konatti. Ani akka isin jettu hin beeku laakiin ani durii as ummaa tiyya dhiira biratti hin argine mana keenya dhiirti dhufuun dhoorkaadha. Akkuma mana isii mana kana seenee ta'e hin beekne waan. Dhufteetiin waan ati dhufteef naan galle amma naa galee jira laakiin. San durus nan feetu ati. Maali nan feetu geettu tun maali nama fadhuun? Nama fadhuun beekaan? Way. San durus. Irra deddeebite sandoos meetta sandoos meetta irra tanuma biraatis si jiraawu. Hayyeen jedhu. Maali sandoos sandoos jechuun? Maqaa kana bareedaa natti tolee bar. Akkana itti maqaa kiyya kaasin ganaan. Uummati yaadda deemaa waan akkanaa kana. Ibsaa maal jirta sa? Dhuftee? Waan ati jettuun daniin dhagee maal kuduraan? Woppa Haasawni kamaaliiti? Gattaa kaame mee bunni? Mee bunni? Buna maaliin siidhee isaa mijinni bunaan ijoollee ati haasaa jirtu dilli kun maali? Quraanni dilli ati qaraa jirtu kun. Bar saanduusiin An kijiban fadhu. waa'ee Ani barnootaa an dhiira kijibduu sin fadhu dhaggeeffadhu. Wanni ati haasaa jirtu dilli kun maali? Dhaggeeffachuutti hin jira bar waan ati haasaa jirtu takka na duraan baane. Ilmoo irraa balleessuu dhufteeti. Maali ilmoo balleessuu dhufte mooti? Maaliif mana kana dhufteeti? Dilleeti qaraate dillee kun cufti maali mee? Lubbuti akkasii dubbiin barnoota irratti hin gorsu jira. Ati ma dilleeti gorsi badda geeffachuutti hin jira. Naa sin aarsin dhuguma san namni walii hima. Dilleeti ilmoo qaraa jirtu kun mannagee waan gurra kiyyaan qabu. Ummaa isaati wayi waa hunda dhageesse. Ati waa hunda wayi dhageesse. An gurbaa kana guyyaa inni dhufee si jibbee jira. Jee lubbuun tiyya na cinqatte, mana keenya dhiirtuu dhuftu jee gurbaa qaallaa qofa dura gasiifatee ol deemu. Ummaan tiyya isaa arra kana maalumaaf dhufa mana keenya numaan jira. Arra waan biraa haasawaa. Waan inni jedhu hunda naa galtee jirti, dhageetiin jira bara. Dhageessee jirtaami? Waan inni Ilmoon tiyya fuutee suudii baafattuu ni miti. Suudiiniin deemaa fi jinni ati haasawtu hunda dhageetiin jira. Ummaan tiyya maraatti hogguu dhufte kana qobadaa mataa keessa si haa kaayisu. Maal akkana as teessee kana Qaybee jettaa? Mana jirra. Kanuma akkamiin nu dhufe? Qaybe.